Sallim, salaammadhu jedhaniin. Akkanumatti mana kana wajjin assalaamu aleykum mana hunda nama mana kana beeku. Salaamadhaa jedhanii barsiisan. Akka namni alaa hogga dhufu namarratti hogga seenu salaammatee akka seenu beektu. Ijoolleen akkanuma ol yaattee gorsuma lafa darbiteetuma bakka itti kuftu barbaaduu osoo hin taane, assalaamu aleykum jedhanii mana seenuu qaban. Bal yu'allimuhum dawaabit at-tasliim, seera walirratti seera salaamallee barsiisan. Kana qofaa akkana jedhan: yusallimu ar-raakibu ala al-maashi, namni yaabbatee deemu fi ka miilaan deemu yoo walitti dhufan, ka yaabbatee deemu sun salaammatu qabaa jedha. Namni farda yaabbatee deemu fi ka lafa deemu, namni makiinaa yaabbatee deemu fi ka lafa deemu yoo walitti dhufan, ka salaammatuu qabu ka makiinarra jiru san ka fardarra jiru saniidha. Maaliif? Xiqqoo sadarkaan isaa ani wayii yaabbadhee jira, kuni lafa deema jechuun akka itti hin dhagayamne, ka dura salaammatuu qabu isa ta'uu qabaa jedha. Waa hedduu tolcha bakki kun. Yaabbirra hin jiraan tunillee nama dhagayamuu hin qabdu. Walmaashii alal qaa'idi, namni deemu nama taa'urra salaammataa jedha. Tuutti takka ta teessu, namni tokko ka deemu, kamtu salaammatuu qaba? Ka karaa deemu kanaa salaammatuu qaba tuuta teessu tanarratti. Tuutti tun nama karaa deemuun assalaamu alaikum jechuurra, namtichi karaa deemu sun nama taa'u saniin assalaamu alaikum jechuu qaba. Adabni isaa akkana jedhanii. Asii galee adaba salaamaatii beeku. Wal qaliilu ala al kathiir. Tuutti hedduun takka, tuutti xiqqoon tuuta hedduurra salaamu. Namni kun amma banna kana keessa jiru baay'inaan tuutti takka ta biroo ta hangana hin geenye, ta tuutan kanaa gadii, isiitu tuuta guddoo sanirra salaammatuu qaba. Xiqqaan guddarra salaammataa jedhan. Namni guddaa fi xiqqaan tokko yoo karaa walitti dhufan, xiqqaan kanaa dura salaammatuu qabaa jedhan. Adaba salaamaati. Yoo kun salaammate ni bada jechuu osoo hin taane, adaba naamusa akkaataa itti namni walirra salaammatu nu barsiisan dura. Tuuta takka irraa yoo tokko salaammate numa gayaa jedhan. Namni 10 yoo wajji deeme, tokko assalaamu alaikum yoo jee numa gaya. Kurni dirqama assalaamu alaikum jechuu hin qabu. Tuuta teessu tanarraa namni tokko yoo deebise salaama, namni lama deebise ni gaya. Dirqama namni mana kana jiru salaamtaa hundi isaa deebisuun dirqamaa miti jedhaniin. Idaa sallama min alqawmi waahidun ajzaa anhum jedhaniin. Kitaabul isti'izaan keessatti kitaabni waan kana hunda wali qindeessee fida jechuudha. Namni akkana afshu salaama jechuun akkana. Salaamni jaalala uuma, wali dhiheenya uuma, uf tuulummaa namarraa hanqisa jechuudha. Namni tokko akka uf hin tuulle nama taasisa. Nama hundarratti, xiqqaa fi guddaa nama itti wali dhufte, sallim alaa man laqiita. Nama wajji wal qunnamte, izaa laqiita fasallim alayhi, haqa muslimaa jedhaniin. Nama muslimaatiin hoggaa wali dhufte salaamtaa je'in jedhan. Amma salaamtan akkuma bultee ooltee taatee nama wal beeku qofaa walirra salaammata. Shari'aa keessatti akkas hin turre silaa. Alaama taqra'u salaama alaa man arafta wa man lam ta'rif. Salaama qara'i nama beektuu fi kan beeyne irratti jedhan. Alaama qiyaamaati jedhan namni nama filee salaammatuun jedhan. Nama beeku qofa laalee sanumaan assalaamu alaikum jechuudha. Sahaabaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salaamtaa gurgura magaalatti gabbayan. Abdallah ibn Umar fa'a. Magaalaa keessa deeman, assalaamu alaikum, assalaamu alaikum, assalaamu alaikum akkasi galan. Tokko sayaa obboleessu hin bittu hin gurgurtu, ammoo ganamuu magaalaa gabbaata. Sii waa bitu hin garree, sii waa gurguru hin garree, ufillee cinqitee nullee cinqitee jee bara tokko. Yaa abbaa garaa jeen, abbaa garoo jeeni bar, yaa abbaa garaa, nuti bar wanni manaa baanuuf salaamtaaf deemnaa bar jee. Salaamtaa gurgurra jee. Namuu waan qabu gurgura. Akkanuma akkanaa miskiina wallah. Namni nuti bar salaamtaa gurgurraa jee salaamtaaf deemnaa bar jee. Salaamni Islaama jiddutti akkana. Nama tokko muslimni lamaan salaamtaa waliin jaa. Alaa man arafta isa kana beekuu fi beekuu dhabuun dirqamaame. Muslima ta'uu eegate assalaamu alaikum waliin jaan duba. Kana nu barsiisan joollees wabayyana anna salaama yakuunu qabla alkalaam. Salaamtaan haasawa dura odoo wal hin dubbifne wanni dura namni walitti hin dhufu salaamtaadha. Akkanuma haasawaan wal eegaluu miti durri nama walitti dhufee wanni isaan lamaan irraa eegamu salaamta. Wa khayruhumaa alladhii yabda'u bissalaami. Gizee namni akkanuma tokkoo fi lama akkana walitti dhufe karattis walitti dhufna. Irra caalaan ka dura salaamtaa saamee jee. Ka dura salaamtaa saamee jee santu irra caalaadha janiin. Assalaamu qabla al-kalaam wa qabla as-su'aal. Odoo waan takka nama hin gaafanne, odoo waa nama hin kadhanne dura salaama. Odoo waan takka nama hin dubbifne durri salaama. Waa hunda dura salaamaa jira. Fayaquulu sallallahu alayhi wa sallam assalaamu qabla as-su'aal. Salaamtaan kadhaa dura. Waa nama dubbisuu dura salaamtaa jira. Nama akkanuma dhufee haajaa wahii isin gaafatuun eegale salaamtaa dhiisee salaama odoon salaammatin jalaa'uun owwaatinaa jee haajaa sanillee hin guutinaaf jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Falaa tujiibuuhu jee. Salaamtaan gatii akkanaa qabdi jechuudha shi'aara islaamaati mallattoo islaamaati. Abbaan Rabbiin hoggaa ilmaan abbaa keenya Aadam uume deemii malaayikoota san irra salaammadhuu jee tuuta malaayikaa takka sallim alaa haa'ulaa'i jeen tuuta san irra salaammadhu jeen Aadam dhufee assalaamu alaykum jeen assalaamu alaykum wa rahmatullaahi jedhaniini malaayikaan salaamtan barakkatis numa deebitii beeku wa alaykum salaamii qofaame. Assalaamu Aleykum Assalaamu Aleykum yoo jedhanis homaa rakkoo hin qabu. Waan inni siin jedhe san deebifte jechuudha. Wa Aleykum jechuunis bar Assalaamu Aleykum jechuma ta'e inninis akkanuma kanaa. Salaamni sirratti hasaa jiraatu jechuma ta'e. Wa Aleykum maal jeen Assalaamu Aleykum wa rahmatullahi jee fazaada wa rahmatullah dabalee. Aadam malaayika irra salaammannaan malaayikaan maal jetteen? Assalaamu alaykum uma jedhaniin isaanis. Wayta kana Rabbiin maal jeeni? Haadhihi tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyyatika jedhaniin. Tuni waan amma malaayikaan ati jetteenii malaayikaan sii deebise kun waan sii fi horteen tee ilaa guyyaa qiyaamatti waliin dubbisan. Horteen Islaama qofaa mii beeka. Hortummaan Rabbitti amante hundi assalaamu aleykum jechuu qabdi jechuudha. Salaamtaan ta Arabaatiimi ta Islaamaati. Namni gariin maraataadha. Yoo waa beekaati yoo waa maraataadha. Salaamtan ta Arabaatiimi ta Islaamaati. Haadhihi tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyyatik. Maal sii galee? Salaamtaa teetii fi ta hortee teetiiti jedhanii Aadamii kennamte. Sanuma nabiin keenyas dhaqqabde dhuftee sallallahu alaihi wasallam. Ta nama hundaati salaamtaan. Assalaamu alaikum tana qaceelloo jabeessaa shi'aara Islaamaati. Hin sodaatinaa. Warra keessan hogguu galtanis assalaamu alaikum jaartiin sodaatinaa ka jaartii qabdanis. Itti quudhaa assalaamu alaikum jaan maal ni duutanii. Jaan jaartinis ijoolleenis jaa bakka hunda salaama waliin jaa masgiida oggaa seentanis oggaa waliin dhuftanis salaamni shi'aara islaamaati mallattoo islaamaati assalaamu alaikum jechuun sawaaba 10 waalaikum salaam wa rahmatullah yoo jaan 20 wa barakaatu dhufnaan 30 janii kheyrii dalagaa deemu wal dubbisuma kana kattu kheyrii dalayda jechuudha salaama irratti cichaa wanni akka salaamatti jabaadhaan jiru. وقال أيضا لا تأذنوا لمن لم يبدأ بالسلام mana keessan hin hayyaminaaf nama salaamtan hin eegalin seenuun hayyaminaaf jedha. Akkanumatti seenuu yoo jedhe namni tokko alaa hin seeniin numa jedhan maaliif wayii irraa hafe assalaamu alaikum jechuu qaba. Seenuun tun salaamtaa booda. Sii galee amma akkas jedhan. Laa ta'zanuu liman lam yabda' bissalaami jedhan. Nama salaamtaa hin eegaliin. Mana keessan seenuun hayyaminaaf jedhan. Waqaala liman dakhala alayhi walam yusallim, nama tokko karratti seene odoon salaammatin seene, nabi irra seene tokko odoon salaammatin, qaala irji faqul assalaamu alaykum a adkhulu, deem gad deebi'i jedhaniin. Seera cabsee mana seene. Gad deebi'i alatti assalaamu alaykum seenuu ji'i akkas jedhaniin. Tokko ala dhaabbatee a aliju, a aliju, a adkhulu jechuma alijuun tun. A adkhulu, seenuu, seenuu jaa tokko alaa. Nabiin nama isa bira jiru tokkoon sallallahu alaihi wasallam namticha kana gabbayi barsiisi jedhaniin. Dura assalaamu alaikum jedhee san booda seenuu haa jiru. Barsiisi jedhaniin. Seenuu, seenuu jaa bara ala dhaabbate. Barsiisi namticha kana dura assalaamu alaikum jedhee san booda seenuu haa jiru. Masi galee akkas jedhaniin. Hoggaa nabiin ijoollee irra salaammatu maal jechuudha? Isaan leenjisuudha, adaba shari'aa irratti leenjisuudha jedhaniin. Nuti wanni waliin simannu hoggaa walii dhufnu salaamtaan akka ummata Islaamaatti. Kennaa ajaa'ibaatii beek. Namni hundi afaan itti waliin simatu numa qabaa beek. Akka afaan itti waliin simatu namni hin qabne hin jiru beek. Dabalataan Rabbiin waan irra caalu salaamtaa nuu kenne duuba. Akkam bultan yoo jedhan ta Oromoo taate. Indemin addaraachuu yoo jedhan ta Amaaraa taate. Kanuma kanaaf. Ka birootis miti ka Walaayitatis. Assalaamu alaikum iyyoo ta Rabbiiti ta shari'aati. Namuu hinaaffaa irraa hin qabu. Amma sii galee hinaaffaa irraa hin qabu. Assalaamu alaikum jechuudha. Ijoollee irratti wayita salaammatan maal jechuudha? Adaba shari'aa, naamusa adaba shari'aa ilmaan kana barsiisuu. Ammallee namni guddaan tokko uffata boonaa uf tuuluudha akkan uffanne taasisa. Ijoolluma aadii tanan assalaamu alaikum jette portokoolli sirraa cabu hin jiru. Portokoola akkasii sareen haa nyaattu yoo feete. Kanuma kanaaf assalaamu alaikum wayita jettu uf tuulinsa sirraa hir'isa jechuudha. Amma si galee sirraa hir'isa jedhan. Wasuluuku tawaadu'i, karaa gad uf qabuudha, karaa tawaadu'aa seenuudha. فبما رحمة من الله لنت له ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، rahmata hawaasa dhihaatanii wajji jiraachuu jechuudha. Xiqqaa isaanirra salaammatanii salaamtan filanii filanii namarra salaammatuun taatu. Nama ati ija tantee keessatti gatii itti gootu filtee salaammatuudhaan nama muslima ta'e hundarra salaammatu. Inna tarbiyata shabaab, hoggaa dargaggeessa guddifnu, wayta ilmaan guddifnu, ijoollee amma lafaa kaatu guddifnu, waan xarafa tokkoo qofaa miti. Manzuumaa mutakaamilaa jedhanii waan tokko ka wal qabataa ta'e, ka wal guutaa deemu jechuudha. Akkanuma qaccee takka keessaa fuudhuu waan ta'uun waan wal qabataa ta'e, jalarraa sansalanni wal qabataa waan dhufu. Waan wal qabataa tahe wanni guddina irratti tashmalu khaarij albeeyti, manarraa alallee qabata. Guddisni kun dirqama mana keessa qofaa miti, manarraa ala, mana keessa, masjiida, madrasaa, magaalaa, bakka ijoolleen taphattuttis jechuudha. Waa'een guddisaa kun mana qofaa miti. Tarbiyaa godhan hogga ijoollee kubbaa taphattu assalaamu alaikum jedhanii tarbiyarraa tokko. Shari'aa barsiisuu, adaba shari'aa barsiisuu jedhaniin. Guddisni ilmaan guddifnu mana qofatti miti. Waan wal qabataa ta'e, alaa fi manni wal qabataadha, keessa fi allis wal qabataadha, madrasaa fi manni, magaalaan. Watata'ayyanu ala al-ahli wal jiiraan, keessaawuu maatii fi oolla irratti jabaataa dhufa. Ijoolleen booda bakki isin itti galtu oollaa, achi booda immoo mana jechuudha. Kanuma kanaan oollaan ijoolleen keessa jiraattu kunis oollaa tarbiyaa ijoollee guddisuu beeku ta'uu qaba. Ijoollee hamtuu gargar dhiisi. Waan bareedduu yoo gargar ni jaynoomsan. Ijoollee abbaa fedhee haa ta'u. Oollaan kun akkas. Manatti hoggaa ol galtes ijoolleen akkasi. Madrasaa hoggaa dhayxes tarbiyaa argatti. Bakka kubbaa taphattu illee nama isii guddisuu argatti. Nama gorsu argatti. Ganda keessattis nama gorsu argatti. Manatti hogga ol deebisan nama gorsu argatti. Kana keessa guddatti. Waan wal qabataa ta'e jechuudha. Manni qofti irra dalagee madrasaa yoo dhiise, madrasaan qofti tarbiyaa irra dalagee mannii fi alli zeeroo yoo ta'e, kana amma rakkoo. Ijoollee. Bakkuma madrasatti guurree ergina malee, warruma madrasaa sanii wajji rakkata malee, warri manaa kun waan ijoollee humaa irraa quban qabu. Nyaachisee, yunifoormii bitee, dabtara bitee, faxara itti kenneetuma manaa gabbaasuu qofadha. Manaa fi madrasaa yoo wal hin fuunfanne, guddisa ijoollee irratti yoo wal hin agarre, ijoolleen hagas maraa waan wal qabataa tahe jechuu wanni kun. Agartanii, oollattis ni jabaata. Wa kullu haadha al-quwa, manni, alli, madrasaan, oollaan, maatiin, humniti tun jihaa tokko ilmoo guddisuu kanarratti wal gargaaruu qabdi. Tokko yoo diigaa deeme, waan tokko guyyaa madrasaan laffa'aa oolte, galgala geemumaa fi wanni itti mucaan zeeroo godhe, odoo film waa eegu zeeroo godhe, ganama qulluma kana achi deebi'a. Madrasaan itti nayxi, ofirraa irraa dhiqa, warri irraa dhiqa, madrasaan irra caanti. Kun immoo irraa dhiqa. Akkas ta'a dubbiin. Yoo waa warri irratti caanaa, manni barnootaa irraa dhiqaa akkas. Ijoollee mana barnootaa biroo yaatus akkas irraa dhiqa achitti, kun warri irra caana. Umrii caalumaa fi dhiquu taate. Jarri lamaan kun waan kanarratti wal fuunfatee hadafa kaayoo takkitii tanarratti ilmaan kana guddisan jechuudha. Wanni kun hundi dura akkaataan guddisaa jiru. Qudwaa hasanaa salafaa laallannee hawaasa diigamaa tokko akka hin jaarre, amata asu booda jiru har'a jaaruu jirraa beeku. Har'a jaaramaa jirra beeku. Numa kanarratti kufti jiruu yeroo muraasa booda. Nutiin kun amma nama ama 30 booda jiruu ba'atu jechuu isinumti uf laalaa. Ni ba'annaa nutiin kun jiru. Akka nuti itti guddanne kun jiruu ba'achuu nu dandeessisa. Asumarraa laala. Ijoollee amma guddisaa jirru tanaatu magaalaa Dire Dhawaa amata 20 fi 30 har'aa booda ijoollee tanaa qabatu. Ijoollee akkam tolchaa jirra? Ijoollee amaanaa ba'attu moo ijoollee akkam? Nama akkam? Nutuu fi teenyafuu akkam fakkaanna teenyumaafuu? Teenyumaafuu bara ajaa'iba fakkaannaa siin jee. Hawaasa wallaalaa tokko ka wal diigu, ka wal faalleysu, ka fayara al-hadma wal binaa'a, diiginsaa fi jaarinsas qabatee wajji deemu, ka diiginsatti amanu, jaarinsatti hin amanne, yeruma takka keetti diiguu fi jaaruus wajji deeman, arrabaa fi faaruus isuma kanaa deeman, arrabaa fi faaruus tokko namtichi tokkicha kanaa deeman yeruma takka keetti. Ammuma daqiiqaa tana arrabsee daqiiqaa tana faarsa yoo fedhe. Tanaaquda jedhaniini, dubbii wal faallessitu, dubbii wal diiydu jedhaniini. Agartee, amma waan wal diigu kana adda baafachuu hin danda'u, nama jala deemuu qofa danda'a. Wama namni isa duraa godhe godha. Waan tokko waan uumu hin qabu, waan laallatu uf keessa isa keessaa burqu hin qabu, wama namni deeme irra deema. Hawaasa akkasiitu uumama wal gargaaruu yoo baatan. Wayulaqqinuhum aadaaba al-isti'zaan. Nabiin keenya ammas sallallahu alaihi wasallam ijoollee qabsiisan, ni barsiisan, irratti guddisan naamusa hayyama gaafatuudha jedhan. Mana hogga seennuu jechuudha. Mee isinuu qaceloo dhaggeeffadhaa mee. Aduu har'aa booda itti dalayna yoo Rabbi fedhe waan kana. Ammumarraa galgala afxira namni mana namaatis ni dhaqaa. Yoo hogga faxarees namni wali goraa. Achumarraa itti dalayna kun ilmiin tun ilmii akkasii cinqii guddoo qabduumi. Wudu'adhuu fi dhiqadhuu hin qabdu. Kana wakkaraami nama cinqitu. Masgida deemillee hin qabdu tun. Itti dalaguun isii laafaa. Ammumarraa gallee itti dalayna. Yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Axxiflu, daa'ima, isaa xiqqaa, isaa amma dura hin ballaghin, ka bakka dirqama amantii fudhachuu hin gahin, amata 15 ol kan dabriin, yasta'zinu, daa'imni kun ka amata 15 gadii yoo amatuma 16 gad yeroo kanatti ballaga irra baay'een namaati. Daa'imni umriin isaa 15 gadii haadha fi abbaa isarratti yooawu haadha isarratti mana hirriiba isaanii wayta seenu yeroo sadii hayyama gaafatuu qaba jedha. Yeroo sadii. Daa'ima amma 15 gadi. Yeroo sadii hayyama gaafatuu qaba. Yeroo keessatti haadha fi namni mana san keessa jiru sun, haadha ta'us abbaa ta'us, keessatti uf dagatu yoo huccuu isaa ofirraa kaayu, mana kana keessa yeroo akkasii san yeroo sadeen san ofirraa eeguu qabaa jira. Yeroo sadii godhe ijoollee tanaaf. Nama ballage yoo ta'e yeroo hunda hayyama gaafatu qaba. Amma ijoollee silaa ofiin jiru kana yeroo sadii. Min qabli salaatil fajri. Qur'aana jaabee salaata fajrii dura mana haadha fi abbaan bulan san, mana hirriibaa kan jedhan tokko ni beeytaami. Mana san manyitaa beetii sin jenna, manni keessa rafne eessa jira? Tokko qofa keessa rafanii manni hundi manuma hirriibatiif yoo kiyya. Namni mana keessa rafne ni jira. Moo haadha abbaa jechuu itti fedhan. Mana san ijoolleen xixiqqoo namoota 15 gadii salaata subii dura yoo dhufte salaammatuu qabdi. Assalaamu alaikum ummaa jechuu qabdi. Yoo san haati uf qopheessitee jettee seenee abbaa jettiin jechuudha. Akkanuma karaawe akkasii beek. Akkanumatti nama taa'u kanatti ijoolleen fiidee yoo seente dogoggora biroo keessa gala kun. Kanaaf nama tokko ka uf amanee nagayaan mana isaa keessa taa'u akkuma nama mana cabsetti namatti seenuun shiftaa jedhaniin kana. Kanuma kanaaf salaata fajrii dura maali yeroon tun yeroo namni lafaa ka'uu, yeroo namni huccuu uffatuu, kuuna yeroon tun yeroo sani. Yeroo tan keessa namni akkanuma fiigee yoo seene iddoon toluu jedhaniin. Iddoon toluu. Yeroo oowwaa kana sa'aa zuhrii tana sa'aa 6 ta'uu danda'a. Yeroo zuhrii kana biyya tana fa'aa namni huccuu ofirraa kaayee yoo waa namni gariin gammoojjiin tun gariin raftu ofirraa. Yeroo oowwaa waqtii zahiraa jedhaniin. Salaata ishaa'ii booda. Salaata ishaa'ii booda yeroo namni rafuuf qophaa'u. Yeroo sadeen tana daa'imni amata 15 gadilleen hayyama assalaamu aleykum jee hayyama gaafatuu qaba. Isti'zaana jedhaniin. Hayyama itti seenuudha, haadharra seenuu, abbaa kanarra seenuu hayyama gaafatuu qaba. Haadhuma tiyya moo? Ee, haadhuma tee gaafadhu. Ani bar joolle? Ee, gaafadhu si. Hayyama gaafattu malee ittiin seenin sa'a sadeen tana. Yeroon takka tam jenna? Yeroon takka tam? Ta dura salaata subii dura, ta lamaanii yeroo guyyaa oo'aa kana sa'a jaharraa ilaa sagalii jidduu tana, jidduu oo'aa tana ta namni wahiina tadacuuna thiyaabakum min adh-dhahira ajaabar quraanni namni huccuu ofirraa kaa'u oo'aa jecha wama qaqal'oo wayii uffatee taa'u. Masii galee salaata ishaa'ii booda. وقد حدد الإسلام هذه الثلاثة للطفل الصغير. Ijoollee xixiqqoo amma dura hin ballaghin, dirqama amantii fudhachuun gahin, yeroo sadeen tana daangeesseef. Yeroo sadeen tana salaama hayyama gaafadhaa jee. Salaamaa qofaami, hayyama gaafatu irra seenuu. Yeroo tana keessatti ijoolleen kathiirul harakaa jedhaniin, ijoolleen taa'uu hin dandeessu yeroo tana, amata hanganaa gadii kana. Ijoolleen bakka takka taa'uu hin dandeessu, achi seente, achii baati, maaliif deemti illee hin beektu. Mana san seentee baati, achi seentee baati. Yeroo tana keessatti bahuu fi seenuu yeroo hunda yoo hayyama gaafate cinqumaa hotee mucaan kun kagat taa'uu hin dandeenye, kun ka achii bahee achii seenu. Kanaafuu abba haga fiiginsi kun xiqqoo sirraa dafju'u yeroo sadi. Salaata subii dura, guyyaa keessa yeroo oowwaa, ishaa'ii booda. Yeroo sadeen tan hayyama gaafattu malee hin seenin. Yeroo taan fiigi akkuma Rabbi si guyseetti jedhaniin. Ijoolleen gad taa'uu hin dandeessu. Seenuun, bahuun, deemuun dalagaa isiiti. Amma gartanii akkas jedhaniin. فإذا اقترب من البلوغ hogga bakka ballagiinsaa gaye, والتمييز ballagiinsa qofaami, waa adda baafatuu gaye, tooruma amata hamtuu fi toltuu adda baasa, toora amata 10, 11, 12 jidduu tanatti illee hogga dhihaate, hogga san taphni irraa xiqqaata, gabbahuu fi ol seenuu fi fiiginsi sunillee ni wayyaawaa, waa hubataa dhufa. As booda amma hayyama seensaa akkuma namni biroo gaafatutti hayyama seensaa gaafatuu qaba. Amma asii olitti amata bakka ballagiinsaa wayta gahe hayyama seensaa gaafata. Aleehi an yasta'zina biddukuuli, haadharra seenuu hayyama gaafata yeroo hundaa'uu jechuudha. Kullamaa wajada albaaba mughlaqan, hulaan gad deebituu ta'uu yoo arge, hulaan cufaa ta'uu yoo arge, hayyama gaafatuu qaba. Waqad raa'a al-islaamu al-haniif, islaamummaan ni tiysite, kulla haadhihi al-jawaanib, waan naannawa kana jiru hunda tiysite. Fahuwa diinu rabbina al-aliimi al-hakiim. Maal ja'a? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu. Liyasta'dhinkum alladhiina malakat aymaanukum walladhiina lam yablughu alhuluma minkum thalaatha marraat. Qur'aana kana qajeeloo dhaggeeffadha. Aadaaba amma kun. Yaa muumintoota, haa hayyama isin gaafatanii gabroonni keessan warri khaadim khidmaaf isinirra deddeemu, waa fiduu, waa fuudhuu, waa deebisuu, warri kun walladhiina lam yablughu lxuluma, joolleen teessan ta amma dura bakka ballagiinsaan gayinis haa hayyama gaafatanii talaata marraatiin, yeroo sadii jedhu. Yeroo sadii nama reefu lakkoofni isaa Rabbii ijaa beeku Qur'aanatti. Yeroo sadii hayyama haa gaafatanii. Min qabli salaatil fajri, salaata fajrii dura, wa hiina tadacuuna thiyaabakum min adh-dhahiira, yeroo isin oow'aa fi huccuu ofirraa keessan, huccuma haffallii wayii ittiin namni taa'u, wa min ba'di salaatil ishaa'i, salaata ishaa'ii booda yeroo namni hirriibaaf huccuu jijjiirratu. Talaatu cawraatin lakum, tuni yeroo sadii ta hamtuun teeysan keeysatti mul'achuun sodaatamu jechuudha. Sodaa yeroo tana, yeroon sadeen tun. Tanaafuu warri akka khaadimaa, gabroota ka jennuun, ilmaan amata ballagiinsaa gadii yeroo sadeen tana hayyama gaafatan malee mana haadha fi abbaa hin seenan. Mana haadha abbaati amma kun maatii manaa abbaanaa beeku. Maatii manaati. Laysa alaykum, humaa isin irratti hin jiran. Walaa alayhim, daa'imman sanii fi walaa warra khaadimaa san irratti illee, junaahun, rakkoon hin jiru. Ba'dahunna, yeroo sadeen tana boo tanaa achi, xawwaafuuna alaykum, isinirra yoo naannawan, tajaajiluufis ta'ee dubbisuufis ta'ee isinirra naanna'uu keessatti dhoorkaan hin jiru yeroo sadeen tana malee jedhan. Ba'dukum alaa ba'dillah, gariin keessan garirra yaa. Kadhaalika yubayyinu Allaahu lakumul aayaati wallaahu aliimun hakiim. Rabbi akkana isinii addeeysa, isinii bayaansa, Rabbiin aliimi hakiimi jee bar. Ogeeysa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Waan hikmaa keessa jiru malee karaa namaaf hin godhu. Waan faayidaa hin qabne irraa malee nama hin dhoorku. Wa idhaa balagha al-atfaalu minkumul huluma, amma kunis laal, ilmoon hoggaa bakka ballagiinsaa geeyse, amata 15 jenne sanii ol dabarte, bakka ballagiinsaa kana geeyse, falyasta'zinuu, hayyama gaafatan. Yeruma hundaa'u mana haadhaa fi abbaa san seenuuf hayyama gaafatuu qaban. Kama sta'dhana alladhiina min qablihim, akkuma abboonni warri isaaniin duraas abboonni hayyama gaafataa jiru, isaanis gaafatuu qaban. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum aayaatihi wallaahu aliimun hakiim. Rabbiin keenya beekaadha, waan gabrootaaf maslahaa qabu beeka, waan isaaniif tolu beeka. Akkasitti Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala bayaansaa jira. Adaba istiizaanaati amma kun, hayyama gaafatuu jechuudha. Kana joollee tana hayyama akka gaafatan barsiisa. Haadhuma abbaa tana irratti hayyama akka gaafatan. Haati tiyya naatu khaaddamaa. Tokko akkasii jedha. Haadha tiyya anaat tajaajila. Nama ammaa amman irra seena. Egaa inni anaa khaaddama. Ammaa amman seen isii isaan bira seenee baha. Duba yeroo hunda hayyamuman gaafadhaayii jee jaan tokko. Ee maal jedhaniin? Ataraahu atuhibbu an taraaha curyaanan, haadha tee ta qullaa dhaabbattu arguu ni feetaa jedhaniin. Oo beey magan hin fedhuu lakkii jee bar. Akkas taatu gaa hayyama gaafadhu jedhaniin. Akkanumatti mana calaw jettee haadha tee ta qullaa jirtu yoo dhufte si gammachiisa innaan, lakkii nan gammachiisu jedhe. Hayyama gaafadhu akkas taatu jedhaniin. Innamaa ju'ila al-isti'zaanu li'ajli al-basar. Isti'zaanni wanni godhameefu ija eeguufi, akka ijji waan hamturra hin buune. Gandan qophaawiin tokko nama gad naqatee taa'u, kakuunis asii waa cafaqu, uffata matarraan qaban yoo fedhan firraa kaayanii satrii kaayatee namni mana isaa keessa jira uf amanee shiftaan dhufa jechuun beeku namni kanuma kanaami. Shiftaa mana namaa gaadee qaawan ol seenuutti jiraan beeku namni. Taa'ee dubraa fi haatinis namni mooraa kana jiru shuglii biroo jira. Akkanuma hulaa ol seentee nama kanarra dhaabbatuun ija ufillee balleessu, namallee qalbii cabsu, ijaan ammoo waan hin taane ijaan arguu nama muda jechuudha. Amma sii galee kanaaf adaba nama qaraayisa. Islaamummaan naamusa qaraayisa. Wakaana Anasun. Anas khaadimni Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam yadkhulu alayhi bighayri idhni, hayyamuu malee seena duraan Nabi irratti. Hayyama gaafadhaa aayaan ni juus hin dhufne, hijaaba sattaradhaa wanni juus hin dhufne, girdoo hidhadhaa dhiiraa fi dubartii jidduutti wanni juus hin dhufne, dachii Rabbii nagaya. Mucaan kun Nabi irratti seeneetuma baya, akkasumatin kaaddamaa turee jee. Guyyaa tokko immoo hoggaan dhufee akkuma kiyya sanitti fiiguu an seenuuf ol fiige, Nabiin naan jaan jee, "Kamaa anta yaa bunayya," akkuma jirtu sanitti dhaabbadhu ilma kiyya naan jaan jee duuba. Asuma booda amma wayii dhufee jira, qajeelfamni kennamee jira Rabbi biraa. Qajeelfamni mucaan hin beeku, fiigaa dhufnaan achuma dhaabbu baabbaa janiin. Innahu qad hadasa ba'daka amrun, si booda ajajaa dhufee, laa tadkhulanna illaa bil izni, hayyama gaafattu malee hin seenin arra booda janiin. Qaceelfamaan Rabbi biraa kenname janiin. Masii galee mucaa xiqqaa kana barsiisan, qaceelfamni kenname kun daqiiquma sanarraa hojiitti akka hiiku taasisan mucaa kana jechuudha. Yeroo itti hin kennan jechuudha. Asirraa wayita gallu amma manuma keenya assalaamu alaikum jechuun waan tokko kanuma kanaan mana ufii galan seennullee gaafatuu baatu, salaamti waan tokko, bakka haati tee jirtu, kiflii isiin jirtu, kutaa isiin keessa teessu yoo'au itti boqattu seenuu yoo feete, "Assalaamu alaikum ummaa," seenuu jechuu qabda. Amma akkasii galee amma seenuu jechuu qabda. Kuni qaceelfama shari'aati jechuudha. Qaceelfama diini. Wabayyana Rasuulunaa sallallahu alaihi wasallam, ammallee adaba nu barsiisan. Namni mana namaa hayyama gaafatu kun addeela hulaa akka hin dhaabbanne. Hulaa walakkaa tana akka hogga hulaa fallaq godhan mana keessa gartu jalarraa ilaa gubbatti agartu. Akka akkas hin taane addeela hulaa akka hin dhaabbanne jedhan. Mee shufti kakanaati akka itti bareedaa. Hulaa tana walakkaa yoo dhaabbatte, hogga hulaa fallaq godhan ati ilaa manaa agarta jechuudha. Akkana bokkaraame. Ija tana eegu deema, ija qalawwiftuu tana eeguudhaaf addeela hulaan dhaabbatinaa mubaasharatan. Kana gaa gatiin isti'zaana jihaa bitaa yowaa mirgatti huluma hogga dhodhooytu kana assalaamu alaikum jettu kana, hayyama gaafattu kana, jihaa mirgaa yowaa jihaa bitaa dhaabbadhu, hulaa banamuu deemtu tana kallattii isiitin addeelan dhaabbatin jedha. Asii galee namuma hulaa fallaq godhu sanuu ijaa walitti kib jechuun hiikkaan qabu. Yowaa ijaa hogga hulaa ol banan rasaasa achirraa tokkostee ilaa oliitti tokkosuun kunillee hiikkaa waan hin qabneef, amma asii galee miskiina. Rasaasa kana akka ganda mana keessa ol hin dhukaafne, jihaa bitaa yoo'aa jihaa mirgaa dhaabbattee hayyama qabata. Hogga hulaa bananii namni yoo akkana jee malee si hun argu namni. Asii galee akkas godhuu qabda. Akkana jedhanii beeku. كما جاء عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: اطرع رجل، namticha tokkootu qaawa manaa tokkoon, foddaa xixiqqoo warra dursan ta'ullee mala, qaawa manaa tokkoon Nabii keenya irratti mul'ate, achi ilaale qaawa manaati. Maaliif? Hin beeku. Numa laala namni kana kanaami numa laala. Laale. ومع النبي صلى الله عليه وسلم مدرة، waan akka mutaa filaa quba tokkoo kan mataan fiffilatan harkaa qaban, waan qara quba tokkoo kan rifeensan filan. Nabiin sallallahu alaihi wasallam hogga isa arge, قال: لو أعلم أنك تنظر، odoon ati qaawan mana kana ol laalu jirtaa si beeke, silaa mutaa kanaaniin ija keessa si waraana jedhanii. Ijji sun kabajaan qabdu. Ija kabajaan qabne ta mana namaa ol eeydu sun ija kabajaa qabdu. Si waraana jedhanii. إنما جعل الإذن من أجل البصر. Wannummaan hayyamni gaafatameefu, mana wayta seentan hayyama gaafadhaa wanni je'ameefu, ija tana tiisuufi. Malee qaaman ol seenuu fi gabba'uu qofaa miti. Atiree maaltu sirraa fi ijaan seente, qaamumaan hin seenin malee mana duruu ijaan seente, wannummaan isti'zaanni godhameef kanaa fi bar silaa si arge hogga san Rabbumaa si baase malee silaa ijan si waraana jedhe. Ijji sun kabajaan qabdu. Yoo akkasii baddellee itti gaafatamu qabdu, gumallee hin qabdu. Dhiiga saree kajan san. Li'annahu ija kabajaa hin qabne. Ija kabajaa hin qabne ta mana namaa al ooltu yoo qaawan warra manaa kana sakatta'aa jirtu waan taateef kabajaa hin qabdu, gumallee hin qabdu jedhan. Agartanii? Qaawallee mana namaa ol hin laalan, maskootalleen ol hin laalan. Masii galee mana namaa keessa laaluun barbaachisaadhaan. Famin al-adabi haqqan. Adamu istiqbaalil baabi mubaasharatan hulatti fuula deebi'anii dhaabbatuun addeela hulaa banamtullee dhaabbatuu dhabuu barbaachisa. Agartee ilaalama? Takkaa bitaa takkaa mirga jechuudha. Hogga hulaan banamte takkaa bitaa hulaa takkaa mirga. Akka hogga hulaan banamte ati waan tokko mana keessa ol laaluun akka siin mijjeeyne akka ijji tee waan hamturra hin buune hatattamatti jechuudha. Sanirraayi warri manalleen qalbii caphee Atilleen matuma keetifuu qalbii cabxa jechuudha. Maaluma har'a maaluma mudadhe jechuudha. Ni jarjaree jechuudha. Warri manaatis boo kana kanuma akkam rabbi nuuf fide. Afaaniin ammoo umaatii migaa bada zigaala nama keenya ni beeytaami. Zigaala afaaniin ee umaatii mi jechaasuma lafarra malee Allah yal'anuhu jedha baalagee rabbi isa haa balleessu. Akkas jechaa akkas yaada. Li'annuu waan hin taane. Haa taatu nama mana namaa dhufe namni keenya kabajaa qaba. Numa zigaalanii akkamitti oduu hayyaman gaafanne seentallee hin jedhanii jedhan. Ammoo garaan numa jedhan yoo namni keenya kun yoomuu of bara nama cinqii garree abbaleessoo numa jedhan. Miskiina. Walillee cinquun gaarii walillee cinquun gaarii. Gama zigalee. Wayakuunu al-isti'zaan Hayyama yogga gaafattu hoggu sadii gaafattaa jedhan. Seenuu gandi hin dhageenye. Assalaamu alaikum seenuu. Maal nin kadhadha hoo deemnurraa ijaa beeka namni hin kadhattu haajamtee dhufte yoo haajaa haajan si goote hayyama gaafattee seente yoo haajaa hin qabaanne deemi duraanumaa dhufta homaa nama. Ekamaa dhuftee duraan yoo haajaa hin qabaanne haaja qabda dirqama hayyama gaafattee seenuu qabda. Masii galee hoggu sadii hayyama gaafatte namni kun dhaga'uu dhabuutu mala. Al-isti'zaanu salaasun jedhaniin. Yoo sadeen keessatti hayyama siin godhin firraa deebi. Nabiitu akkana jee beek fiimaa rawaahu imaamul muslim assalaamu alaykum adkhulu jedhan. Sahaabaa sallee akkasi barsiisan. Umar bin Khaxxaab bira dhufee Abii Muusa al-Ash'ariin guyyaa tokko assalaamu alaykum seenuu hoggu sadii je'ee Umar wayitti heewasamee jira. Sagaluma dhagaye malee waan taatellee adda hin baafanne, Abii Muusaan hoggu sadii salaamtaa je'ee hayyama gaafatee hogga dadhabe deeme firraa. Hoggaa haajaa fixe Umar, reefu sagalee Abii Muusaatiin asi dhagayee je'naan ee bar ni deebi'e je'aniin. Deemaa yaamaa je'e. Yaamanii fidan. Maa deebitee je'aniin. Dhuftee haajaf dhuftee maalif deebite jennaan Nabiitu sallallahu alaihi wasallam hoggu sadii hayyama gaafattanii yoo isinii hayyamuu baatan deebi'aa nuun jee Nabiin saniif hin deebi'ee jedhe. Umar takka hadiisa kana hin dhageenye. Hadiisa kana ragaa nama si wajjiin Nabirraa dhagaye ragaa fidi jeen. Si malee nama dhagaye jechuudha. Jecha kana si malee nama dhagaye ragaa fidi yoonkaan xiilaa beekadhu jechuudha. Dubbiin Umaritti Umarittuu haarawa ta'ee beeku. Namni hundi waan duniyaa irra jiru namni hundi odeeffannoo hin qabu bara hunda dhaga'e jechuudhaaf sheeyni waa hunda ni beeka jechuudha sheeyni imaamni. Miskiina. Imaamni waa hunda ni beeka. Imaamni waa hunda beeku waan. Haguma beekuu qaba. Wanni inni hin beekne si jirti. Sheeyni waa hunda beeka. Waa hunda hin beeku. Umar bin Khattaab laala. Hadiisa kana hin dhageenye. Rifatee Abii Muusaan majliisa Ansaaraa dhufe. Majliisul Ansaar jedhame. Ganda Ansaaraa dhufe. Warra nabi qubsiise, warra hadiisaa, warra kana dhufe. Aboo dubbii jabduun na qabe har'a yaa warra Ansaaraa. Umarii gaara naa haadhatu jira. Mee namuma hadiisa kana dhagaye. Nabi irraa sallallahu alaihi wasallam tara sadii hayyama gaafadhaa. Yoo taraa saditti isinii hayyamuu baatan deebi'aa hadiisa ji'u kana namuma dhagaye isin keessaa jennaan yaa jedhanii warri ansaaraa maali kana xiqqaa keenyaatu beekaamii jedhan kai wajji Abuu Sa'iid jedhanii mucaa irra xiqqaate deemi wajji Umar bira dhaqii raga boo kana dubartii teenya dhagaan daakaamii kana jedhan jechuun bar waan beeka ma'ruufa jechuu beek warra hadiisaatii beek. Ganda Hiraa kan oduu masgiinni akkana fakkaatu keessa jiru sheeyni guyyuu as dhaabbatu. Namni waa wallaaluun gaarii mi beeku. Gandi lama tokko ka Sayyid Abdallaati tokko keenya kana. Namni akkasii gizeen odoo hin duune Sayyid Abdallaa haa galu. Achumatti du'aa haa eeggatu. Silaa numa du'ami achi keessa taa'ee haa eeggatu. Ala kanaan hin tolu, dallawa sana haa galu. Nasiimaa qajeeloo dhaggeeffadhu. Bakkiti isaa dallawa san keessa maaliif duruu du'u jira, achumatti haa eeggatu. Gandallee hin cinqin. Eybii beek Islaamummaa irraa waa wallaala. Baratuu qaba nama. Mucaa xiqqaa wajji dhufe. Ee sami'tu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam jedhe mucaan xiqqaan Ansaraa. Umar bin Khattaab achuma dhaabbate. Hammeenya fi himi beekiin dubbii qulqulleessuuf. Namni yoo itti gaafatamni hin jiraanne booda nabirra woma fedhe jedhame. Itti gaafatamni jiraatu qaba. Abbaan fedhe ol ka'ee nabii kana jiruun dhaga'ee jedhu akka hin dandeenye godhe har'a. Hadiisa nabii kana jee magaalaa keessa deemee odoon bitee gurguruu barachuu hanqadhee dagamee jedhu. Sa yaa Umar, namni hundi aalimaa si malee jedhu. Magaalaa keessa deemee odoo waa bitee gurguruuin hadiisa kana dhaga'uu irraa dagamee jedhe. Agartanii hoggu sadii hayyama gaafata. Asaaballee akkasi barsiisa. Waqaada yoo deebi'aa jee abbaan manaa man anta yoo jedhe eenyu anaa bani jechuun anaan maal jechuun anaan kun eenyu ati eenyu wanni barbaadamaa jiru maqaan kee akka beekamu eenyu gajan Muhammad Aliyyi Muhammad Yuusuf ana iskeedha anoo kanaan iskeedha amma sii galee akka afaan dirdhawatti amma sii galee ana munaadha. Munaa tam, munaa abalu, ana haadha baluuti. Namni kuniyaan beekamu ana haadha Yuusuf, ana haadha Muhammad. Akkana jechuun amma si galee eenyu akka jedhan anaa bani jechuun ati eenyu? Nama tokko hayyama gaafate eenyu jennaan ana jedhe ana ana jedhaniin nabiin sallallahu alaihi wasallam ana ana ka'annahu dubbii sana akka waan jibbanii ana ana jechuun Jibriil hulaa Nabii dhadhawee ture sallallahu alaihi wasallam. Eenyu? Jennaan ana Jibriili jedhe. Shuf. Jibriil mana Nabii hayyamu. Gaafa Jibriil Nabii fuudhee samitti ol geesse. Eenyu ati hogga jedhan an Jibriili jedhe. Eenyu si wajji jira? Muhammadiin na wajji jira. Naa fi Muhammad. Hulaa samii akkasii irraa banan. Eenyu ati? Ana Jibriil. Jibriil hayyamaa hun gaafatu beeki Nabii wajji jiraafi malee har'a. Eenyu hogga namni namaan jee maqaa ittiin beekamtu himta. Yoo abbaa abalutti beekamte ana abbaa abaluuti, ana haadha abaluuti, ana abalu jetta. Gizee garii abalulle jedhanii nama olaalu ana abaluu baluuti jettee uf beeksifta. Seeni siin ja'a warri akkasii. Anaa bani jechuun kun dubbii kophaati. Mana namalleen akkasuma jennaa beeki keenya qofaa miti. Kanuma namaatu hogga hulaa dhodhoynu hulaa gadiisan. Anaa bani uma jennaan eenyu hogga jedhan ana Muhammad Aliy Yuusuf yoo jedhan Maammad Ahmad yoo jedhan maal waa qaba yoo kana jedhan illee maal qaba jechuun asii gale ana Yuuyyaadha yoo jedhanis maal waa qaba ana Abdurreedha kanuma kanaafi ana Khaddoodha ana Faaxeedha hin jiru Faaxee fi Khaddoo Khadija Khaddoo deebine maqaa ni jijjiirree beekni Oromeessine. Ni Oromaa'e. Abdurrahmaan Abdurroo goone, Abdurqee goone yoo fenne. Kanaaf Yuusuf Yuuyyaa goone. Khadija Khaddoo goone. Zeynaba Zeynoo goone. Masii galee yaa miskiina wallah. Hin hambifne bar irra deemnee bar irra siidhee bar. Maal goona silaa afaan namaati caccabsu bakka fedhanitti masii galee. Ana khaddoodha. Asii galee akkana yoo jedhan maal qaba? Kullu haadhihi al-akhlaaq naamusni kun qad arsaa qawaa'idahaa rasuulunaa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabiin bu'ura siidhaa gad dhaabanii habaqaala sii dhaabanii bishaan jala naqanii guddisan naamusa kana. Akka namarraa nama dabru taasisan, ijoolleerraa ijoollee dabru taasisan. Wa kaana huwa qudwatan hidhannoo ta'an isaan fakkeenya ta'an namaaf. Falyata'assa bihi almuslimuun muslimtoonni nabii isaanitti haa hidhatanii. Warri ilmaan guddisu barsiisas tahee maatis tahee abbootas tahee namni ilmaan guddisullee nabitti haa hidhatu. Joollee ilmaan jaarraa tokko ka Rabbii waan Rabbi dallansiisun hojjan jaarraa san uumuu keessatti tattaaffii haa godhan. Haraamii fi halaal nu barsiisaa turan nuti dur. Tuni kanaa gaarii miti, tuni haraami, tuni maarroo. Odoo kitaaba tokko hin qara'in akkasi guddate. Hawaasa hedduu wal keessa guddatee beeku. Asuma oollaa kana ka farshoo tolchu jira. Asuma oollaa kana ka haraqee tolchu jira. Asuma oollaa kana jira. Tuni haraama nuun jedhan takkaa ija tanaan akkana laallee hin beeknu. Hogga bakka san dabarru huccuu akkana uffannee dabarra. Shurufkaa qabdi wanni suni. Shurufkuma sanuu haraami beekna nuti. Akkasii beek. Jazaa isaanii haa kafalu haadha fi abbaa sana. Foolee sanuu haraami beekna. Magaalaa xiqqoo biyyi teenyaa takka guyyaa tokko dhufan torbaanitti. Gaafa ijoollee hogga deemnu karaa isii kana mana foonii jira haga mana afurii fi sadii tarritti jira. Manni kun foon affeela foon akaawwan kana shurufkaa qaba. Hanga karaa dheeraa san dabarru hogga baadiyyaa dhufnu funyaan hidhanneet hogga magaalaa seenne ofirraa hiina. Ee miskiina wallaahi. Amma qaruuraanis asuma nu bira teessi, abbaan qaruuraatii asuma taa'a, atis asuma teessi. Manni kuni kanaaf ati asin nyaannu kun daraaddaraan isaa sun asiin qaruuraa. Gariin duruu geeba qabatee nu keessa. Akka jarjaraa duruu qaruuraa qabatee. Masii galee. Haalli kanaa nama hin baasu. Haalli kanaa nama hin baasu. Nyaata uf danda'e qabna, dhugaatii uf danda'e qabna. Namni tokko yoo fedhe dhufee nu wajji haa nyaatu. Masii galee. Ni beektaa afaan akkana? Silaa gurrattiin sitti hima. Bakki namni itti diigamu bakka nyaataa dhugaatii. Nyaataa dhugaatiitti laaqamnaan namni khalaas. Eenyummaa isaa dhumte. Masii galee. Akkana qawaa'ida kana barsiisan. ويشجعهم على حضور الأفراح وزيارة الأقارب fira ziyaaruu gammachuu oollaa wajji qooddatuu ijoollee irra jaynoomsan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gandi kuni haajaa gandaa gammachuu gandi kun gammadu yoo jiraate bakka munkaran ta'in ijoolleen akka qooda irraa fudhatu jaynoomsan. Guyyaa tokko Joolle fi dubartii argan isaanii bakka cidhaa takka as dhufu cidha wahiiti deeman arge ni dhaabbatan kara deemanii bar joolle fi dubartii tana ta cidha wayii tokko dabaaluu jirtu argan dhaabbataniit Allaahumma antum min ahabbi nnaasi ilayya jedhanii warra ansaaraati warri kun. Isin wallaahi Rabbittin kakadha isin maatiin ansaaraatu duniyaa tanarraa nama gama kiyyatti jaalatamaati jedhanii naman isinirra jaaladhu hin qabu jedhan warri kun warra diin nassaree sanii isinin jaaladha jedhanii hoggu sadiiti deebi'anii jedhan. Amma jarri kun eessarraa galaa jira? Aruuza cidha wayiitiif deema. Cidhi aruuzni maquma waliif fuudhee beeku. Maqumaa tokko malee keessi adda addaa beeku. Kanuma kanaaf aruuzni isaaniitis kan mataa kan ofii danda'e qaban kan isaan fakkaatu. Namuu aruuzni isaa abba fakkaataa beeku. Yoo intalti bozoneen takka asii heerumte aruuzni isii isii fakkaata. Mucaan ciraaroon tokko yoo asii fuudhe aruuzni isaa isuma fakkaata. Namni aruuza san dhufulleen isa fakkaata. Guyyaa duutellee nami taaziyaa kee dhufu si fakkaata. Nami taaziyaa tee dhufuu si fakkaata beeku. Yoo ijoolleen takka ta faras magaalaa kanaa duute eenyu taaziyaa dhufu? Ijoollee akkamii dhufaan jee nama akkamii dhufu taaziyaa san? Namuma tokko ka ajaa'ibaa tokkotu taaziyaa san dhufa. Li'annahu saahiba mucaa saniiti. Namni guyyaa fuutees nama si fakkaatutu cidha kee dhufa. Guyyaa gammaddes nama si fakkaatu si dhufa. Guyyaa duutellee nama si fakkaatu si awwaala. Jarrabi mee ollaa keessa jarrabi waan amma isin cufa. Namni tokko naggaadeen jabaa yoo du'e eenyutu dhufa taasiyaa isaa? Naggaadee dhufa makiinaa ala kana tarrisiisanii dachiin tun makiinaa ba makiinaa taate. Asii galee nama maallaqaa tokko du'e jechuudha. Namni isa fakkaata. Yoo namni miseensi boolisaa tokko du'e, taraafikaa tokko, eenyutu heddummata taasisaa sana? Amma sii galaa? Hadaraa nama duutu si awwaalu, nama jiraattu gammachuu si wajji qooddatu sumaatu tolfataa beeka. Abbaa tolfata kana. Masii galee. Akkasii beek. Miskiina. Akkasii beek. Jara kanarraa gammadan Nabi sallallahu alaihi wasallam cidharraa dhufa jarri kun. Hedduun isin jaaladha jedhanii. Shuf il-moraal yaa akhi. Jarri kun cidhaa deemaa beeku. Aruuza. Aruuzni gariin. Ka ijaan hogga argan dheeysantu jira. Gariin ka eebbisanii jira hunoo akkanaa kana. Kaan ammoo yaa Rabbi jalaa na baasi jedhanii ka dheeysanis ka baqatan. Sii galee. Ka akkanaa ni jira. Wabihaadha yatimu binaa'u xifli laal. Ijoollee akkana ijaaran ijtimaa'iyyan akka hawaasummatti illee ijoolleen tun amma hawaasummaa gammachuu takka hawaasa ofii wajji qooddattee haadha wajji gala yaati. Achirra jaynoomsan amma gwa jecha kana ja'an moral waan jedhan tokko hin jiru. Hamilee itti kennan ijoollee tana. Sa edaa wanni nuti godhaa jirru kun edaa waan bareedaa akka ijoolleen jettuuf hamilee itti kennan. Bakka namni hedduun itti wal gahullee bakka gammachuu akka ijoolleen dhuftuu kakaase kun. Sharxiin isaa immoo warra shari'aan faallaa, warra amantii faalleysu waliin mukhaalafaata faallaa warra wajjiin sanii wajji qofa taa'uu namaan hayyamu. Bakka seerri Rabbii itti caphu aruuzaa fi bakkuma fedhe haa ta'u dhayxee qooda irraa fudhachuun barbaachisa. Bakka itti amantiin itti namni amantitti hanjamu, bakka namni itti amantii taphatu dhayxee qooda irraa fudhachuu hin dandeessu. Daangaa qabna jechuudha. Kadhalika fa inna taraddud ala saalihiil aqaarib fira kan kee keessaa nama gaggaarii nama diin dhaqanii ziyaaruun kun Sawaaba qofa osoo hin tahin bu'aa ati as keessaa buufattuu jiraa jedhan. Bu'aa hedduu argatta. Namni nama gaggaarii jira fira kan kee kana keessa. Nama Rabbii jira. Haawwan gaggaarii jira. Nama manguddoo gaggaarii jira. Warra kana dhayxee dubbifta. Ziyaara. Ziyaaraa rahiimummaa qofa osoo hin tahin ati bakka tanaa waan fayyadattullee hedduu qabda. Muuxannoo abbootaa jechuudha. Jiruu jaaruuf jiruun humna dargaggeessaa, beekkomsa dargaggeessaa, aqlii manguddootti haajamti. Waan lamaan kana walitti dhufee jiruu jaara. Hawaasni manguddoo zeeroo godhe. Manguddoon dargaggeessa zeeroo goote biyyi sun hin jaaramtu beeku. Aqlii bilchaattee qabdi manguddoon muuxannoo bara dheeraa kuusamteetu isaan bira jira. Waa barreessuu dhabuun ni mala. Qalama fudhatanii waa katabuu dhabuun ni mala. Nama garii ka kataburra immoo manguddoo santi irra jabdiyu. Haafiza manguddoon. Kanaaf kanaaf. Badala namni kun wal wal faalleessee wal balaaleeffatu. Badala manguddoonis ijoollee abaaru. Boo ilmaan ammaa afaan wallaalle ijoolleen gaafa keenya san kabaja qabdii tana. Rabbi. Badala akkana jedhan. Ijoolleenis badala manguddoon tun waan fahamtu zamanni irraa kute. Yaa abbaa guddaa wanni isin beeytan kute. Zamanni kun zabana birooti. Zamana keenyallee hin fokkisinaa. Isin ibaaduma godhaa. Masgiiduma dhaqaa tasbii teessan. Amma sii galee hawaasni kun yoo akkana wal godhe sirrii bibee tokkollee nu sirriitti hin jiru. Hayyee maal jettan jedhanii dubbii wal dura ilaa fi ilaamee waan jedhu. Amma sii galee ilaa fi ilaamee dubbii wal dura kaatee jaarsi itti gumaaffatee ati beekumsa rabbi sii kenneen hojiitti hiita waan sana. Hawaasni akkanatti wajji deema. Rahim manguddoo kana hogga dhaqnee ziyaaru, fira dubbifnu, waa irraa qooddanna, wayi irraa baranna. Argaa dhageettii qaba jaarsi kun ilmiin inni qabu argaa dhageettii janiin. Waan ijaan arge ta gurraan dhagaye qaba. Ilmii jechuun tana malee tami sila ilmii jechuun maali sila. Ilmii kitaaba irratti Rabbiin samii buuse malee ilmiin biroo qorannumaa barbaabaa. Wama namni deemee walis sassaabee bara. Aadaan hawaasa kanaa, gaarrimman isaa, tolinni isaa, waan bar yoo kataban namni qara'ee wal qaraasisu bar. Eenyu harka jira wanni sun? Eenyu harka jira? Wayi katabamee jira amma manguddoo sana harka jira. Akkanatti kana nama fayyada jedhan. Akkana jedhan Anas bin Maalik akkana jedhe. Bittu inda khaalatii Maymuuna. Masi galee Ibnu Abbaas. Mana haboo tiyyaatin bulee Meymuunaa bintil Haarith jedhaniin. Warra Nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Zawji Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Mana kana bulee mucaan kun zimbiloo ijoollee hirriibatii mimu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam mana isaanii kana halkan maal dalaganii mana ofitti kana laalu deeman gaazexanyaa hamaa beeku. Waan biroo alatti namarraa dhagayaa jira ni argas alatti ta manaa tun firummaa haboo habootti qabu. Laal isaan akkana rafanii jee. Haboon tiyyaa fi Nabii sallallahu alaihi wasallam firaasha kan akkana dheerina rafanii. Ani immoo miila kana jala labbaa galee rafee jira. Akkasii beek. Manni hanganuma firaashni kanumaa beek firaashni biroo hin jiru beek mana kana. Firaashni hin jiru beek. Manni manuma xiqqishaa kana bara. Manni nabiin keessatti umrii fixan kanuma bara waa viillaa mi waa fooqii mi bara. Nuti bara wooma nu rakkisee na dhibee bara. Rakkoon teenya mana akka abaluu jaaranna moo mana dhabne? Mana akka abaluu dhabe moo mana dhabe namni kun irra hedduun isaa? Mana akka abaluu dhabe malee mana hin dhabne. Amma sii galee mana akka haajii barbaada namni. Ee miskiina. Manuma kee qabadhuu si. Mana kee qabadhu. Mana jechuun kana hunoo kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mucaa xiqqishaa kana bakka raffisan dhabanii firaasha labbaa galee isaan dheerina rafan an miila jala labbaa galee jira. Mana akkasiiti beek. Mana kana keessa turanii beek kanatti umrii fixan warri kabajamaan sun. Abdallah ibn Umar ufumaaf mana ijaaradhe jee gaafa Nabii sallallahu alaihi wasallam harkuma kiyyaan mana ijaaradhe jee karooba narraa dhoorke aduu narraa dhoorku namni tokko maa a'aananii ahadun min khalqillaahi nam tokko nan gargaarre mana san kopuma tiyyan ijaare hoggaa hadiisni dur jiru saboo akkamiin namni mana kophaa ijaara edaa wanni goojjoo mixaaxis goojjoo mixaaxis ni beektaa miti edaa goojjoo ooyiruuti wanni inni ijaare sun utuman deemuun arginu. Goojjoo ooyiruu bar namatti hin kadhatanii. Goojjoo ooyiruu ufuma abbummaa ooyiruu kanaa jaaran. Edaa goojjoo mixaaxis. Manni Abdallaa ibn Umar jaarrate sun goojjoo mixaaxis. Achi keessa galan. Shuuf ruuxii isaanii, jabeenya isaanii, iimaana isaanii ilaa har'aa saffarree fixuu dadhabe. Haasoynee dhumuu dide. Murteessan sii malee bakka ati galtuun. Murteessan si'i malee ganda ati galtuu miti. Gaziiraa galte, maaram safarii galte, maarree sabattanyaa dhiisi firraa kan huunoo gaara jala qucci quccii galte yoo feetes. Dubbiin sii kalaala. Namni harreen viillaa galus harruma. Fooqii galus harruma. Harreen harruma. Harreen hin jijjiiramtu. Fidi harree asii hidhii mee na laali mee. Mee harree viillatti hidhii mee harreen haa horiif deebitu mee. Ni deebite? Hin deebine. Namni gatii ufii qabuun nama taya malee waan uffatuun, waan dibatuun, waan nyaatuun, waan keessa galuuniimi nama ka ta'u. Diini. Islaamummaa. Mana qorqoorroo fi xaasaa fi qincibaa maal janiini buskut faranjii ka kun marsee laalamu ija si waraanu santu irra caala gaziirarra. Rabbi biratti gandi kun azaana keessaa baya ijoollee qara'a ni salaata. Rabbi si kaasee ganda taajiraa ni galinii yoo awwaalamuu feete malee. Asii galee akkana goojjoo tana asiin irra fedhe mucaan ammoo ijoollee zimbiloo hirriibatiin. Ijoollee laaffisoo nyaatteetuma raftu. Guyya sunuma raftu. Halkanis sunuma raftu. Ta wanni isii nyaachisu, yaachisu, woma liqimsitu. Bar jiruu fokkattuu beeku. Irra guddaa waan inni yaaduu woma liqimsu. Waanuma guyyaa irraa afaan kaaya. Feestala xiqqishaa tokko keessatti yoo waa qabate sanuu hoggu 10 laala. Akka hanga mana ga'utti illee hoggu 5 laala yoo xiqqaate. Fuudhee gad deebisee ol deebisee. Hangi sun qofti namni isa yaachisu ammumarraa Sayyid Abdallaa galee yoo du'a achitti eeggate. Bar silaa duruu du'ee bar. Bar dhugaan si himaa beekan. Duruu du'ee achuma taa'ee guyyaa hanga hafeef achuma keessatti odoo eeggatee irra bareeda. Namni waan uumameef qaba, waan Rabbi si uumefii jira. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun. Naamusa bareedaan, ibaadaan, jiruun, hojiin ganda kana bareechuu qabna. Ganda hojjatatee uf dandayee jiraatu. Namuu hanga humna isatti. Hogga azaanan gara masgiidaa deema. Ijoollee isaa diin qaraasisu, barsiisu. Gandi taa'etuma rafu qabrii qofa bakki hirriibaa. Mucaan kun kaayoo qaba. Akka itti nabiin salaatus laaluuf deema. Waa eege, waa baruu taa'a, waa baree nuu hime amma edan. Hoggaa halkan xiqqochi deeme halkan salaata leeylii kana nabiin ka'aniit haajaa isaanii bahanii fuula isaanii dhiqatanii, wudu'a isaanii wudu'atanii, akkasitti. Salaata salaatan. Harka waan isaanii tolfatanii bishaan akkuma gaa amma akkaataa wudu'aa kana. Wudatanii summa qaama yusallii, salaata seenan jedhu. Salaata halkanii, salaatul leeylii kana. Qarbata tokko achi jira, bishaan hiikanii qarbata san qodaa wayitti, waan akka saanatti bishaan san buufatanii wudu'atanii salaata seenan. Inni huccuu jalaan eegu jira beeku mucaan. Mucaa ajaa'ibaati mucaan beeku. Ka'eetuma hogga isaan salaata seenan akkuma isaan wudu'atan sanii bishaan qicatee wudu'atee fiigaa dhufee bitaa isaaniitiin dhaabbadhee. Ee bar mucaan. Daa'imaa beeku. Mee maaltu si cinqime? Akka naaf ati ilaallutti maaltu cinqe? Salaata hidhatee bitaa isaanii dhaabbadhe jedhe. Gama duubaa kanaan harkaan akkan na qabanii mirga na fidan jedhe. Namni imaama qofa biraan dhaabbatu, imaama qofa, imaama tokkichaa fi namni tokko yoo wajji dhaabbatu mirga dhaabbata malee bitaan. Harka gama duubaa kana akkan na qabanii naanneessanii mirga isaanii na dhaaban jedhuma. Ni tolchaniif shuu. Hanga salaammatinillee ni eeynee beeku. Amma tolchaniif. Silaa salaammatanii ganaa asiin dhaabbadhullee numa jaamaa bara mara rakkoon qabu. Ni tolchaniif achi dhaaban. Uf bira na dhaaban jedhe. Fatakaamala salaatu rasuulillah, salaanni halkan sana isaan salaatan raka'aa 13 jedhe. Asii galee rakaa 13 salaatan. Wajji salaatee beeku. Deebi'anii rakaa hogga fixatan ciisan. Qaama diriirsuuf ciisan. Ni huursan. San booda mu'azzin hoggaa subiif azaane ka'anii gama salaataa bahan. Wajji deema mucaan kun hin mugu. Ilmii irraa nu dabarsa. Wajji deema. Yaquulu fi salaatihi, salaata isaa keessatti sujuuda keessatti akkana jedhe, fi sujuudi: Allaahumma ij'al fi qalbii nuuraa wa fi sam'ii nuuraa wa fi basarii nuuraa wa an yamiinii nuuraa wa an shimaalii nuuraa, akkana jedhan jedhe. Yaa Rabbi, qalbii tiyya keessatti ifaa naa godhi, gurra kiyyatti ifaa naa godhi, ijatti ifaa naa godhi, fuula kiyya dura ifaa godhi, na booda ifaa godhi, akkana kadhatan jedhe. Sujuuda kan waan isaan sujuuda jiran san dhagayan mucaan. Maal fayyadate mucaan kun amma? Haboo ziyaaruu qofa osoo hin tahin maal argate amma? Sababaa mana kana dhufuutiin, sababaa haboo isaa ziyaaruutiin maal argate? Ilmii guddoo tan argate. Akkaataa itti nabiin ka'anii halkan salaatan, rakaa akkam akka salaatan, akkamitti akka salaatanillee baratee nullee hime. Hoggaa ilmaan ganda firaa nama gaggaarii bira dhaqan waa baratan. Nama badaa birallee yoo dhaqan badii baratanii beeku. Namni akkaagara hin qabne, manni akkaagara hin qabne, namni yoo itti deebi balaa irraa shammadee gala. Ijoolleen balaa shammaddee galti. Umrii irraa haquu hin dandeessu. Waan ijoolleen laaftumatti amma ijaan laaltu san keessaa bachisuu hin dandeessu, keessaa haquu. Seenuun laafa, baasuun ni jabaata. Amma si galee? ويحثهم على مجالسة العلماء والتأدب معهم. Ijoollee barsiisan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ulamaa'ii wajjii akka itti taa'an, adaba akka itti qabaatan, hogga nama guddaa bira jiran, hogga ulamaa'ii bira jiran akkamitti nama guddaaf kabajaa kennuu akka qaban barsiisan. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa athnaa alaa majaalisil ilmi. Teessoo ilmii Rabbiin ni faarsee beeka. Teessoo akka amma teenyuu tana. Teessoo tana ni faarse. Nama teessoo tanarra illee qooda fudhate, rahmata Rabbii akka argatu baay'ilama seena. Caffee jannataa hoggaa dhuftan dheeddan malee biran dabrinaa jedhan. Qaaluu wamaa riyaadul jannaa jedhaniin. Maali caffeen jannataa ergamaa Rabbii? Dowrii zikriiti jedhaniin. Zikrii irraa caalaan ilmii tana jechuudha. Dowrii muzaakaraati. Dowrii Qur'aanaa, dowrii ilmii. Warra dowrii san keessa taa'ullee Rabbiin ni faarse beeka. Hum qawmun laa yashqaa bihim jaliisu. Malaayikoota dachii keessa olii gad yaa'u qaba Rabbiin jedha. Sayyaahiina maqaan isaanii. Imaltoota. Maal barbaadan? Dowrii ilmii barbaadan. Warra taa'ee Qur'aana qara'u. Warra Qur'aana wal qaraasisu. Warra Rabbi zakkaru. Warra Rabbi kadhatu. Dowrii tana barbaadan. Adda faca'anii amma Dirre Dhawaa tana hogga dhufan hulaa adda addaa. Gareen takka Malkaa Jabduun, gareen takka Hayaaskuuliin, gareen takka Duroo Keellaan, masii galee ganda kana caasaatti hidhanii ganda keessa faca'an. Yoggaa dowrii ilmii tan argan wal yaaman. Koottaa, wanni barbaannu as jirti jedhanii wal yaaman. Dhufanii dowrii san itti marsanii ilaa samii marsanitti. Rabbi bira hoggaa dhaqan, Rabbiin gabrootan kiyya akkamii gartaan? Wallaahi si faarsaa jiran, si gabbaran, si kadhatan. Maalirraa maganfatan? Ibiddarraa maganfatan. Ibidda arganii hin agarre. Sila arganii faa akkam? Sila arganii hedduu irraa baqatan. Akkana gabaasaa godha. Maal kadhatan? Jannata kadhatan. Jannata ni beekanii arganii hin agarre. Sila arganii yoo sila arganii itti maraatanii jedhanii jira. Dhagayaa malaayikaa tiyya, an jara sanii araaramee jira. Shuuf, dowrii bakka irraa araaramaan galan dhiifnee bakka abaarsan irraa galantu nutti mi'aaye. Santu irra qalbii teenyatti gammachuu qabu. Jennaan malaayikaan qaala malakun minal malaayikaa jee bar tokko harka baase akka jedhan hin jiru. Tokko malee harka baase akka jedhan san jiru. Malaayikichi tokko jee, yaa Rabbi jee, araaramni kun nama hunda dhaqqabe jee sodaatee waa gabaasuu fedhe. Rabbi, abaluu tokkoo keessa jira. Abaluun kun waa nama dantaa barnootallee qabuumi. Iyyaala suuq wayiiti. Kana wa kanaami. Namuma taa'u garraan itti gore je'ee gabaase. Inni kun akka araaraman arganne fedhe, inni kun namtichi gaddaafaa kun. Namtichi gaddaafaa kun akkan arganne barbaada. Malaayikichi hogga gabaase maal je'ee Rabbiin? Isallee araarame jedhe. Ummanni sun bar ummata namni isaan bira taa'elleen khasaaruu miti jedhe. Rabbii jaa beek. Hum qawmun laa yashqaa bihim jaliisuhum jeeni bar. Ummata namni isaan bira taa'ee hin hoongoyne jee bar. Araarama argate bakka kana. Majaalisa ilmii ka Rabbiin faarse. Maa daamat majaalisuhum min ajlihi, teeysoon sun eega teeysoo Rabbii taate, Rabbumaa jecha taate. Yaquulu Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa fil hadiisil qudsi, wajabat mahabbatii lilmutahaabbiina fiyya wal mutajaalisiina fiyya wal mutazaawiriina fiyya. Jaalalti tiyya raggaate jedhe Rabbiin. Warra anaa jecha wal jaalate. Diinuma irratti. Leeccalloon, bu'aan, firummaan wanni tokko jidduu hin jiru. Sababaan bu'urri jaalala isaanii Islaamummaa. Diinumarra walitti dhufan, diinumaaf wal jaalatan. Warra kana jaalalti tiyya isaanii raggaatee jee bar Rabbiin. Duruu raggaatee jee bar, gana raggaatii mii bar. Duruu raggaatee jee bar. Warra naa jecha wajji taa'u. Hogga wajji taa'u bu'aa walii wahiitii fi maslahaa wahii oduu hin ta'in Rabbii jecha. Warra naa jecha wal ziyaaru. Masii galee, warra naa jecha wal ziyaaru. Nama karaa deemu, malaayikaa tokko nama ziyaara jee deemu gandatti, malaayikaa Rabbiin suuraa namaa godhee karaa keessa dhaabee. Inni immoo saahiba isaa tokko dubbisuu deema. Aboo, eessatti deema? Ganda gamaa kanatti hin deema. Maal goota? Saahiba kiyya tokko ziyaaruu deema. Maali, galata wayii si biraa qabaa harka kafaluu deemta moo galata wayii galchita moo akkamii jeen. Lakkii, wa takka galatallee na biraa hin qabu, inni laakinni uhibbuhu fillah, Rabbumaa jecha, diinumaa jechan jaaladha, saniifin ziyaaruu deemaa jee. Idan gaa Rabbiin malaakichaan namtichi saniin, dilii tee Rabbiin si araaramee jeen jeen. Shuuf, ziyaaraan laaftuu mi beektu. Yoo niyyaa qulqullii taate, wanni deemaniif qulqullii taate. Majtama'a qawmun fi beytin min buyuutillaah, ummanni tokko mana Rabbii keessatti wal qabame, kitaaba Rabbii Qur'aana qara'an, darsii jidduu isaaniitti dowrii Qur'aanaati, masgida keessa dowrii Qur'aanaa. Amma keessaa ashra awaakhir kana hogga jiru dowriin Qur'aanaa takka achi jirti, takka achi jirti, takka dowriin Qur'aanaa wajji qaraatu. Masi galee, beeytii Rabbi gizee carraa yeroo garii bakka birootti illee, manatti illee Qur'aana qara'uu nu markata. Masgiida argatuun ammoo yeroo hundan argamu. Amma immoo Ramadaanni kun carraa. Dowrii takka ta masgiida teessee Qur'aana qara'an. Ziqii qalbii Rabbii itti buusa jee, tasgabbii jedhanii. Tasgabbii dhabee beekee hedduun namaa. Odoo mana bareedaa keessa galu, odoo makiinaa bareedduu yaabbatu, odoo maatii bareedduu qabu, odoo kiishiin isaa jiidhaa, tasgabbii dhabee beeka. Hedduun namaa. Hedduu tasgabbii dhabee beeka. Hedduu namni xiqqaan tokko harka qalleeyyiin tasgabbii argatee beeka. Jiruun isaa bareeddee, Maatiin isaa qabbana, jaartiin nagaya, ilmaan nagaya, dhalli nagaya, oollaa wajji nagaya qaba. Dureessa. Kiishumaatu duraa qal'ate malee dureessa namtichi kun. Hedduu jiruun isaa tasgabboyte. Hedduu jiruun namaa booroytee beeka. Mana gurguddaa gibbiin isaa bal'ina ganda namaa geessu. Fooqiin as keessa ijaaran ammoo mana haakimaa fakkaattu guddina. Namni keessa galu nam sadii duuba. Zamana akkanaa dhufee beek. Zamana zeeroo jeen. Zamana dabre ka kiflii takka keessa namni 10 galu. Ijoollee wanni ati horte hundi as keessa galti haadha abbaa wajji. Manuma tokko ka citaa keessa. Yoo fedhe horiilleen asitti hidha, harreelleen asitti hidha, re'een jettee asuma. Miskiina wallaahi. Akkana biifaa bulti re'een aaminuman dadhabin malee miskiina wallaahi. Akkana biifti re'een tun akkana. Maatiin sun barakaa qabdi mana tokko keessa galte. Mana dheerii mana haakimaa fakkaatu guddina isaa fooqii 3 4. Gibbiin ta bishaan itti daaka. Farda keessa gulufsiisa. Nam sadii keessa jira. Jaarsa fi jaartii ilmoo takka. Kolkoloo. Hin fedhin jiruu kanaa. Hin fedhin jiruu mitu. Lamaa wajji jira. Ijoollee yoo sadii geesse itti nafa. Sadeen sunuu Rabbin beeytu, Nabin beeytu, oollaan beeytu. Hedduu tuula manni akkasiitii beeka. Tasgabbii jechuu waan laafaan seena. Rabbi tasgabbii itti buusa. Warra Qur'aana qara'u sana ni tasgabbaa'a. Maatii tasgabbii. Jiruu jireenya tasgabbii. Maatiini waan xiqqoo argatee gayaa. Asii galee wagashiyatuhum rahma rahmani rabbi isaan hagoogu malee hin taane. Rahmataatu hagooga. Rahmata dhabe namni beeku. Rakkoo guddoon rahmataa beeku. Matuma Qur'aanaa dowrii gootee qara'uutiin rahmanni rabbi waan xiqqoo xiqqoo mi bar waan qacacaa mi bar ni hagooga jee bar. Gashiyatuhum rahma. Wahaffatuhumul malaayika malaaykaanis itti marsiti. Waan kana jaalalaa jecha jarri kun marsii malaaykaa keessa jiran. Akka namni waa dhaggeeffatu odoo dhaabbatu bakka takka gooli ootti hidhutti malaaykaan ootti hiite akkasit dhaabata. Rabbilleen malaaykota isa bira jirutti faaruu isaanii dubbata jedhe gabroottan kiyya warra Qur'aanaa laalaa jedhan jedhe. Masii galee kana argatta. Kanarratti mujaalasatul ulamaa irratti ijoollee guddisa. Ijoolleen nama aalimaa bira akka teessu, sheekha bira teessu, ustaaza bira teessu. Masii galee kanarratti guddisan ijoolleen asi baran. Haddara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ni baqachiisan mormii faayidaa hin qabne bakka ilmii tanatti Mormii ilmii tana keessaa barakaa fuudhu. Gaafii barnootaa ta namni waan dhibe gaafatu malee bakkiti ilmii tun bakka mormii akka hin taane ijoolleen teenya ijoollee barsiisaa caalima kanatti moromtu akka hin taane baaxilaan jechuu hoga mormii baaxilaa jechuu. Akka namni uf hin dhaanne akka uf hin tuulle bakka ilmii yogga jiran Akka namni waa xiqqoo xiqqoo beekullee ni jira. Wama xiqqoo beekan saniin akka nama waan guddoo beekanii fakkaatanii ulamaa irratti akka of ol hin fuune, akka of hin dhaanne, akka of hin tuulle, akka hin dhaaddanne barsiisan duuba. Adabaan bakki ilmi bakka adabaati. Adabaa fi khushuu'an ta'anii sahaabonni wayta Nabi Muhammad irraa waa baran sallallahu alaihi wasallam. Se warri salawaata buusu gandi kun sheekh. Maal maal taatan duraan maaliif buusuu dhabdan? Garaa keessa buutanii? Garatti hin buusinaa ol baasaa buusaa salawaanni garatti himi ka godhamu arraatan. Hujii qalbiitii himi hujii arrabaati. Isinii galee amma? Waan isin maal isin godhe nabiin? Maal isin duraa balleesse? Egaa maal isin duraa balleesse akka aartanii salawaatallee itti quudhuu dadhabdan? Maal balleesse? Maal isin yakke? Akkana barsiisan. An Jaabiri radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تعلموا العلم لا تعلموا العلم litibaahu bihi al-ulamaa. Ilmiin baratinaa. Ulamaa'ittiin dhaaddatu, sheekuma tokkoon jeequ, kanuma kanaame hin beekanii. Bara darasaan baraariin tun gola golaa baate deemee qara'eetiin sheeka ganda keenyaa kana oggolchiisa jee tokko yoo biyya biroorraa ka'ee as dhufe sheeka oggolchiisu miskiina masii galee. Ilmii sheekattiin dhaaddatuuf hin qara'ina. Ow tumaaruu bihi sufahaa, wallaalattiin mormuuf hin baratina. Teessoo gama fuula duraa akka namni isin teessisuuf, akka kabajaa nama keessatti ittiin argattaniif, namni nama waa beeku jee akkasi kabajuuf niyyaa saniin hin baratin. Namni yoo kabajee sun kabajaan dhoorka jechuu miti, laakiin ati niyyaan ta'e bakka namni gizee garii darasummaa yaa'u gaafa dur sheeka nama waa beeku ka gandi kaaddamu bakka wadaajattis dura harka buusaniif, nyaatas dura achi fidan, bunninis dura achi dhufu, kana mokkolaame. Teessoo teessuma ittiin tolfatu namni barate, faman facala dhaalika fannaaru naar jedhaniin, ibiddumaa isaa bulee jedhan. Nama san ibiddumaatu isaa bulee jedhan. Nabi sana ibiddaatu isaa haqa jedhan. Maal jechuu? Amma yeroo kana ilmii adabaan akka barannu nu qaraayisan, akka niyyaa tolfannu nu barsiisan, akka ijoolleen niyyaa ofii tolfatu. Ilmiin ilmuma taateef baratan malee, diin Rabbiiti itti dalagumaaf baratan malee, ulfina ittiin barbaadu, kabajaa ittiin barbaaduuf. Diintu siin kabajamuu qaba malee ati isaan kabajamuu hin qabdu. Isaan kabajaan barbaadin, inni siin haa kabajaa argatu. Agartee, amma diin sababaa teetiin kabajaa haa harkatuu malee ati isaan kabajaan barbaadin, ulfina hin barbaadin. وحث النبي صلى الله عليه وسلم، نبي نما خخاسا جولتا في نما قدر، على إكرام العلماء، علماء خبجوا، علماء الفيسو، ومعرفة حقهم، حق سان اللي بيهو، صدركا سان اللي بيهو. مال؟ فقال صلوات الله وسلامه عليه: إن من إجلال الله إكرام للشيبة المسلم. Rabbi kabajurraayi, Rabbi guddisurraayi jaarsa tokko ka nama tokko ka jaarsa qofaa miti, dhiiraa fi dubartiin qabu, nama tokko ka muslimummaa keessatti arrii baase. Jaarsome jechuu bara diin keessa jaarsome, jaarsa san kabajuu jechuun Rabbi kabajuudha. Nabi akkana jaamee sallallahu alaihi wasallam jaarsa xiqqeessu yoo kabajataan nu barsiisa, akka namni xixiqqaan kun nama guddaa kabaju. Ilmiin Islaamaa hariiroon kan jedhu dhaggeeffadha. Hariiroon sheekaa fi barsiisaa fi imaamaa fi uummata jidduu jirtu hariiroo qulqulliisaa fi diin irratti taate ta'uu qaba. Gandi imaama hamatu, gandi sheeka hamatu, ganda barakaa qabne. Anaa sii maka jala qabadhu keessan taa'in ganda sana. Namaa jira maraataan ka darasumarraa maraate, ka sheekumarraa maraate, ka imaamumarraa maraate. Ganda hunda keessa jira. Dubartiinis ni jirti, dhiirtinis ni jirti. Ganda hunda keessa Khadiijaa jira, Aasiyaa jira. Ganda hunda keessa Abuu Jahli jira, Fir'aawnaa jira. Maqaan isaa immoo yoo fedhe Muhammad, yoo fedhe Yuusuf. Katabadhu naa seena. Yuusufuma keenya. Aliyyuma keenya. Rakkoon isaa sheekotuma jibbatu. Katabi naa siima awwayin beekaa bara. Maal balleessan himuu hin danda'u. Mee maal si godhan yoo jette himuu hin danda'u. Akkanumatti imaamaa xonnoo godhanii olii gad. Akkas jaa yoo fedhe. Ati manni beeka waan hin beeku si imaama. Nama waan akkaatiin mokkoramuu jiraa beeka. Kitaaba himna jedhaniitu asii olii gad ori'an jaa gogarii. Akkanaa wanni Rabbii jaa bara masii yoo fedhes. Kanaaf dubbiin bar as keessaa bar dubbii jaa gogarii. Jabaa bar namtichi laafa seete. Namni kun rakkoodha diin irratti beeka. Walitti amanuun barsiisaa diin kanaa fi ummata jidduu walitti amanuun iftoominni jiraatu qaba. Wanni asin dhokatu hin jiru. Amma girdoo tanaa har'uma hidhan malee waa ni jira asii ol wanni dhokatu. Wanni Sheekh Ibraahim asin dhoyse ni jira. Ta kophatti Sheekh Ibraahim irra taa'u ni jirti. Ol fagoon masgiiduma seenee salaachisu kota salaachisa isinis marra koo qaba kun. Kunu ammarra isin magriba kanaa isinii kennani koo salaachisa. Yoo sanii kan argatan taate. Amma sii galee miskiinaaf namni gariin. Iftoominni kun hogga jiru amantii Islaamaa amantii iftoominaati. Amantii wal hamatuu, wal komatuu, wal shakkuu. Warra amantii sheekotaa fi warra kana jidduu shakkiin dhufnaa jechuun amantiin rakkoo fidatte jechuudha. Asii galee nama diin kana ba'atee deemu barsiisaan kun shakkamee jennaan wanni inni deemu shakkame. Silaa gurratti sitti himaa beeku. Silaa waan kana gurratti sitti himaa jiru. Ulfinni kabajaan bakka kana jiraatu qaba. Barsiisaa kabajaa isaa maltu argatu qaba. Inni immoo rahmata hawaasa kana wallaalaa nama hari rahmataan horatuu qaba. Haala bareedan horatuu qaba. Wallaalaa kana ba'atuu qaba. Wallaalaa akka itti ba'atee deemtu illee si dhibaa beeku. Amma si galee ikraama ulamaa'ii nu barsiisan. Rabbi jaarsa jaartii nama guddaa kabaja ulfina kennitaaf assalaamu alaikum ni dubbifta. Bakka teessullee jala kaatee teessifta makiinaa keessa nama quraanaa haafiza quraanaa kabajuun Rabbi kabajuudha. Darasoonni xixiqqaan kun ilmoo xixiqqoo tanaatu haafiza ta'e amma akhiru zamaan. Asini galee warri nu salaachisu hundi amma ijoollee xixiqqoo. Maaltu gama duraa isaan fide? Quraana fide. Hawaasni nama quraana ba'atee deemu san kabajuu qaba. Quraana Rabbii asii ba'atee deema jedhu. Waan laafaa mii beeku. Nurraa tuuta takka ilmaan keenya garee takka Rabbiin carraa kana kenneefi kitaaba Rabbii yutlaa fi suduuri alladhiina uutul ilma asii qabatanii deemuun ulfina isaanii kenna. Wanni ilmi namaa ittiin kabajamu quraana Rabbiiti. Inni immoo gandi haana kabajuu niyyatuu hin qabu. Masii galee hogga haffazullee ittiin hin salaachisaa wahiinin itti argadhaa niyyaa san fiduun qabu. San finnaan dubbiin badde. Inni Rabbiif haffaze nuti immoo ajajaan nurra jira kabajuu nama. Ulfina kenninaaf kabajaa kenninaaf. Masii galee quraana inni baatee deemuu san kabajuu jirre. Masii galee isa daangaan dabarre itti hojjetus ta'ee akkaatuma qaraatii keessatti illee wal jaafii anu ka quraana waan barate walin maree darbee gara biroo kute kan ta'in jechuudha. Quraanaan oode sunummaa ufiif gatii gatuuf buuse du'aayii haajamsiisu Rabbi quraanatti si haa deebisu. Akka nama bulchurraa bareeddu hin jiru. Ija takkaan nama laalu. Walqixxummaa namaa dalaguun adlii dalaguun namni sun kabajamuu qaba hawaasa keessatti nuun jee Rabbi. Akkas jaabar nabii nu barsiise sallallahu alaihi wasallam. Kabajamuu qabaa kabajaa isaan maltu argatuu qabaa jedhanii. Akkana barsiifnee ijoollee kanarra guddifne. Wayaquu gariin bar hawaasa kophaa hori'uu beeku. Bakki galu kophaa, manni kophaa, jiruun kophaa. Nuti jiruun teenya walii wajji. Rakkoo fi bal'oo wajji qooddan. Gammachuu wajjin dabarse. Rakkoos wajji dabarse. Gandi walitti dhufee maqaa afooshatiin, maqaa oollatiin walitti dhufee gammachuu qooddatee waan itti ililchuu barbaachisu itti ililchee waan itti booyuu barbaachisus itti booyee adda gala. Qooddatee walii wajjii beeku. Jiruu dhuunfaatiimi. Islaamummaan akkasi diin hawaasummaati. Namni daa'imaaf rahmatan godhin, xiqqaan guddaan kabajin, guddaan xiqqaaf rahmatan godhin, namni ulfina nama guddaan beekin nurraayii miti jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nurraayii mitiin tun jabduu beeku. Tuttuqanii ofitti wanni hin godhan. Nama keenyaa miti jechuullee. Yoo fedhe niiwuun amannee jechuullee waan ulfaataa beeka. Jecha ulfaataa kana jedhanii. Namni xiqqaan kabajaa nama guddaaf kennu. Namni guddaan miila xiqqaaf rahmata godhu. Jaalala agarsiisuu, gara laafina, jaalala garsiisuu nama miila xiqqaa abbaa guddaa. Amma sii galee nama guddaa tokko ulfina isaa beeku, ulfina kennuu. Fa ahlul islaam Warri Islaamaa ulamaa'ii ufii kabajan, ulfina ulamaa'illee beekan. Xabi'aa Islaamaati. Zayd ibnu Saabitii fi Abbaas. Abdallaa ibnu Abbaas mana Zayd ibnu Saabit dhufee hulaa dura ciise. Yeroo inni boqannaa qabu san hirriibaa kaasee boqannaa isaa duraan balleessu jee huluma isaa tanarra ciise. Dirqama hogga gabbaye akka hadiisa gaafata hogga inni achirraa bahe. Ahlul-Beeytii kabajaa qaba, maatii Nabii ulfina kennaniif sallallahu alaihi wasallam. Maaliif dhuftee ilaa mana kiyyaa as natti hin ergitu sittin dhufa? A'aa al-ilmu yu'ta walaa ya'ti. Ilmii itti dhaqan malee ilmiin beekumsa itti dhayxa malee beekumsi sitti hin dhufu jedhe. Shuuf jecha kana jecha silaa Dire Dhawaa High School hogga gabbayan taampeellaa guddarra maxxansan. Akkasii beek. Al-ilmu yu'ta walaa ya'ti. Ilmii barnoota itti dhaqan malee barnoonni namatti hin dhufu. Sii barbaada malee inni sin barbaadu jee bar. Dubbii jabaa lafa kaa'ee bar. Hogga inni yaabbatu faanaa qabee maaliif akkana goote? Haakadhaa umirnaa an naf'ala biculamaa'inaa. Akkanatti ajajamnee ulamaa'ii keenya akkana godhutti ajajamne. Kabajutti eenyu sahaabaan hoggaa umirnaa jedhan ka ajaju eenyu jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zaydi gad bu'ee mataa isaa haxaawee umirnaa an naf'ala bi ahli beeyti rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Mataa isaa haxaawee dhungatee nutilleen akkanatti ajajamne maatii Nabii sallallahu alaihi wasallam akkanatti dalagutti ajajamne jedhe. Akkanaa ulfinaa fi kabajaan kana. Yaa adeeroo adeeroo waliin. Wala alma dirree bahiitoo jedha. Ummata kiyyarraahii miti. Man lam yujil kabiiranaa namni guddaan kabajin, ka xiqqaaf rahmatan godhin, wa ya'rif li'aaliminaa haqqahu namni beekaa keenya tokkoof gatiin kennin, haqa isaan kenniniif ummata kiyyaa miti jedhan. Hadiisa sahiha beeka hadiisni amma asirra qaramu kun anaatu beeka isini qara'uu oole malee hadiisa sahiha. Hadiisa sahiha amma hadiisa boodarraa kana yoo siin Imaamu Ahmadiitu musnada keessa odeesse. Imaamu Al-Haythami Mujma'u Zawaa'idi Imaamu Ahmad Xabraanii fil Kabiir. وقال الألباني في صحيح الجامع حسن جنين. Akkas jedhanii hadiisa hasanii fi hadiisa amma asirratti an keessa gad bu'ee hadiisa sana himuu yeroo fixa jeen dhiise malee hadiisa sahiha. Namni gatii aalima keenyaaf hin kennin keenyaa miti jedhan Nabii. Akkas jedhaniin. Wayanbagii an yu'allama xaa'ata waalidee ilmoon akka haadha abbaa tole jettu, akka barsiisaa ufii tole jettu, xaa'aa gootu barsiisuu feesisa. Nama isarra guddallee akka tole jettu, yoo dhaamsa wahii dhaamaniif akka tole jedhan akka irraa fuudhan. Ija kabajaatiin akka laalan, ija ulfinaatiin akka laalan ijoollee barsiifnaa jedha. Kuni waan akka gaariitti nuti akka xiqqattillee, akka guddattillee, akka hawaasattillee itti hojjatuu qabnu. Insha Allah har'aaf darsii asirra dhaabna.